Assalaamu alaikum daawwattootaa fi hordoftoota kiyya gaa. Ammaan karaa muunaa ganda muunaattichi deema gaa daawwattoota kiyya kunoo. Maaliif yoo jettan dawaadhaan itti kannee akka kaatu muunaan kaatee kunoo kalee dawaan akiratti geessee takkaatu kunoo kaatee nyaata hunda gootee mana hunda ofirraa tolchitee deemu jirti jedhanii xiqqoo kana miilaa istiraappoon baanan kan intalti simintoorra ciibsite saniif xiqqoo miilli wanta tattee malee rakkoo biraan qabdu. Manattiin achi deemee mana isitti achi deemeetiin gaa daawwattoota kiyya kunoo shaararraan deemu jira gaa shaararraan achi deemu jira. Mana isii dhaatetti achi deemeetiin gartee dawaa hanga hafeef tokko dawaa xiqqoo takka hafeefi hanga sanatti kannee gaa daawwattoota hanga sanatti kanneetiin gaa gartee haa xumuramtu haa kaatu isiin gara ganda bira tarkaanfanna ka amma wanti taan kunnaan taan futtuq taan kunnaan taan futtuq taan kunnaan taan futtuq taan kunnaan taan futtuq jee jedhan namichini. Namichaatu tasbiin teetun maal akkana dhooytii jennaan harkaan tasbii tana qad godhee ce'aa jedhan. Maal akkana dhooytii haboo maaluma akkana dhooytaa jennaan si subhaan Allah subhaan Allah jedhus waan agarre maaluma kanatti waan agartee hin dhageenye kama harkaan dhooytaa jennaan Tiyyatun ta isin dhooytan tanan dhooytu. Tiyyatun zikrii teeysan tanaan waladdaa jee jan. Maal ati maal godhu jirta duuba subhaanallah subhaanallah jedhanii wanni biraa tayyaan maal zikriin adda addaa gaanii jirti jennaan tiyyatun taan kunnaan taan fattuq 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 jettii. Ja'aa ja'an maraataa tokko na jee ja'anii beeka. Maraataa tasbii dhaawaa deemu namni gaafannaan. Waan itti utaalu deema gaamma. Tagartee gololchaa mucaa gololchaa fi mucaa wardaadhaa jechuu kiyya kaa. Taa liinaan baanan kaa isii haa lilliinu. Wanta goggootu lilliinamtuun saniin gaa daawwattoota saniittiin tarkaanfii fudhachuu waan hin danda'u fudhachuu deemna gaa rakkoo tana walitti hin dhiifnu baasuudhaa fi takkanaati gaa daawwattoota amma akkasitti mana muunaa bira dhiyaadhe mana muunaa gaadha amma kunoo bira dhiyaadheetiin jira kunoo. Laffaa tanaan ol maqanii daawwattoota. Laffaa tanaan ol maqanii akkasitti gaa kunoo ol seene amma seenutti hin jiru laffaa tanaan ol seenanii ol seenutti hin jira kunoo manni ilaala ulaa tanaanin ol seena akkanaafi nagaan. Yoo daawwattoota laa ulaa tanaanii ulaa tanaan akkanatti ol seena ulaa tanaan ol seena laa ulaa tana manni isaanii kanaa nagaan tura. Nagaa fayyaa jirra jirtanii. Haadha Ahmad, haati Ahmad waalaikum salaam jechuun dandeessu yoo haadha Ahmad waalaikum salaam jii kee kabar fixatte wanni takka nafne. Waalaikum salaam jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya har'aa Muunaa biratti yookaan haadha amma bira deebi'eetiin achi isii bira jira. Maaliif dhuftanii maaliif deebitee jechuun keessan hin oolamu waan ta'eef dawaa itti godhu jira hani beektanii dawaadhaan itti godhu jira amma fixattee haatee amma fayyiteewu huna fuula siitii ulaalaa duraan fuulli nu mul'atu ijji nu hin banamuuf hin turre fayyite haatee ammati dawaa hedduun itti godhu jira. Dawaa fiidiyoodhaan taniin isin agarsiisin hedduudhaa taniin kaleefi kanatti godhee jira. Amma gaa taarraa akhiraa fideetiin jiraate amma fayyiteeti kaatee deddeemuufuu ta'isi. Fayyitee jirti alhamdulillah yaa daawwattoota hordoftoota keenya. Takkanaati mee haadha Ahmad mee sagalee kannii fi gaa ol godhadhu salaami yaa akhi ol godhadhu alhamdulillah jii. Daawwattoonni kun jabuu sirraa rakkatee jabuu Si qofaa mima warra magaalaa tana keessa wal hidhaa jiru, wal fannisaa jiru. Hundarraa jabuu iyyaa jiranii bira dhaabbadhaa nu jechaa jiranii. Mee salaami. Warra akka kee kana ta'eefis ka du'aayi godhi akka cinaa dhaabbannu nu wajjin fayyitee akka uummata san cinaa dhaabbattu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Nagaa qabdanii, fayya qabdanii jirtanii, bakka jirtanitti salaamtaan teenya onnee irraa kaatee isin bira haa geessu isiniin jecha. Alhamdulillah, namnis nis ni dhukkubsata, anis ni haa musiibaanis namarra na geesse. Ani wallaahi nama waan akkanaa kana irra ga'e Rabbiin irraa fuudhuun jaa akka kiyyatti. Kan dhukkubsachuu jirullee Rabbi haa fayyisu. Kunoo irraa haalata wayyaatii fayyeetiin jira, ol jechuun danda'a, nyaachuun danda'a, ganniin baa ol hin deebi'a, alhamdulillah hin jaa. Irra guddaa hordoftoota kiyya hunda hedduu takkanaaf galatoomaa. Koomantii teessanis arkeetiin jira, yaadaan na bira dhaabbattanii hedduu takkanaa galatoomaa, ulfaadhaan isiniin jaa daawwattoota kiyya. Amma qeenis hedduu takka haa galatoomu, haa ulfaatu. Kunoo mujrimtitti harkaa'es na baasee manattis deddeebi'ee du'aa hunda na godhu jira. Alhamdulillah. Egaa daawwattoota keenya, egaa waa barachuun rakkoon qabdu, namuma rakkate kana cinaa dhaabbachuudhaa fi waa dawaa akkatti nama godhan, sumaa gartee humaan beeyne jaahilaa kana deemtee waa barattee waa godhachuu, nama wal'aanuunis ni danda'ama. Guyyaa keessaa waa barachuun ni danda'ama, dhugaadha. Sana Rabbiin gaa alhamdulillahi waa godhuu tanaas Rabbiin ta qabnutti ta baranne barsiisuu, kan baranitis haa barsiisu. Taaliiluma itti qaraanee bishaanuma Zamzam kanatti taaliila qarayeetiin itti kannaa kanumaatu gaa waan san hunda irraa dhiqu jira. Numaa'u garaa hunda yaaseeti irraa balaa as keessa jirtu tana baasu jira. Takkanaati huna muna hoo hangana itti deebisi, arra booda sii fi nagayni kee sii fayyaan tee walitti baatanii, alhamdulillahi rabbil aalamiin, galanni ka Rabbiiti. Takkanaatiin isin hin jaa, abbaan mana sii micciirilleen gabbee yoo dhufees ni dhufaa, yoo dhufu baatees xiqqoo jirjira takkaan qabaa isan eeyne, kanaafin gartee dawaatti godheetuma deemu deema. Maaliif jirjirte yoo jettan, akkanumaan ta'an jiru daawwattoota kiyya, deemeetiin wardaadhaa haa sayyuudha moo maal jettaniin, bineentii dhalaa lama ta walirra fuudhan tana, maal isa maqaan isii, ta dhalaa lama ta walirratti meemuna masaanuu, yaaboo masaanuu, masaanuun san fuutee gartee mucaa jalaa dhabamsiiftee fitinaa biraa keessaan jirti. Sanii jecha eegaan kalee dhaabbadhe ittiin jira. Gaa daawwattoota, viidiyoo isinii marre, hogguun san qunnames viidiyoo isiniif maruu ta'a. Kanaafuu gaa hojii itti fufnee jirra, hojiin teenya itti hin dhaabbanne. Du'aa godhaa daawwattoota, akkanaan isin hin jaa. Meemuna, haalli fayyaa keetii maalirra dhaabbata? Kaatee ganama kanaa fi kana kaatee faxara hunda godhattee, hanqa jaarsi kee dalagaa jiru godhattee nyaattee moo hin nyaanne? Alhamdulillah. Eeree fukkana naan jette jechuuf haa dhageeni, daawwattoonni isin jechaa jira. Amma fayyeetiin jira. Waa hundaa'u. Intalti gamana wayisitti as baati, qoonqoo achumatti itti geessu jirtaniif himi. Ani oliin seennee hunumaan sodaadhee, fuuluma situ sodaadhee. Munaan. Asumaan baane, isiin achuma keessa jirti, ani isumaa harkus ni sodaadhe. Achuma teessu yeetiin dhiisee isii hangaan fayyaa anaaf irratti argee ol ka'ee akka shunkurtaatti isii dhufuu naaf hin ta'in. Dura fayyi kaa, dura fayyitee arra booda fayyitee boruuf iftaan numaa jarjartee sitti ceetee wanta hin godhini. Khayriin hojjedhaan hamtuu malee hin taatu. Duraan illee hin tuqu, Rabbi jecha dhiifaman hin godhaaf jeetiin kee. Isii tana namuma wajjin jirtuu fi waan akkana isii godhaa yoo himte malee fayyaan tiyyaa hin jirtu. Amma qaama kee kana laal, ispoortii ganamaas akkanatti laal, saalaa kana keessa cacca'ii, qaama kee kana akkana goggodhi, yaa'anii ciisiinsi gaafa kaan ciifte hamma ciisaa jirtus akka qaamni kee si dalagee wanna ta'u, dawaa tanaas fudhadhu. Mukaan kaleema si kanne sanis fudhachuu qabda. Muka sanis gartee bishaan oowwiftee wanna goote qaamaan dhiqatta. Bishaan oowwaadhaa wajjiin qaamaan dhiqatta. Xuuxxoo fi zaytunaa fi balaa adda addaa kana hedduu qaba, dawaa bareedduu keessa jira, dhiqatteeni san boru kalaas, boru ganama bobba'uun keen oolamu, boru ganama hojii teetti fufta. Inshaallah. Fayyaa ta'e, haala fayyaa keetii, haala deemtee irra geessee xiqqoo xiqqoo irraa ibsii fi kaan Rabbi irra dhiisii akkasi. Laa, isin tara bira dhisanii miti. Isin akka isin na goote isin godhu yoo kana gahee hiikte, yoo Rabbiin isii himee karaa nagayummaa irratti deebitee nagayaan akka ilmoo namaatti jiraachuudhaaf hawwii qabdu taate nagayaan jiraachuu, yookaan kan akka hin nyaanne, akka hin duune isii godhetuman caccabsee isii kaa'e. Nin dhiise duraan ana harka irra qaqqabe tana hunda harka irra qaqqabuu guyyaan na mude malee silaan gaafa san harka irra qaqqabuu baadde. Ani yeroo Seefuddiin faantuma illee dhiisi yaa Seefuddiin miskiina wooma akkana godhee jira hin jaan. Gisee keessaafuu haati tiyya nama malee hin qabdu jettu nama mararte an dhalaa waan taateef. Jireenyi biyya namaa kun akka nama munne hin qabu. Sanfaa jeetiin dhiisi ja'ani garuu isin nama akkasitti khayrii hojjetaniif miti. Isii akkuma shunkurtaattiin isii keeti faawamu faa. San dura fayyiti. Dura fayyiteeti. Dura fayyiteeti inni gubanii sila harkasii keessa guban nama akkas nama godhe. An duraan raammataa fi wanniidhaan jechuu ka'ee ammoo haalli dawaanti akkatti na cinqite anaatu arkee gubuudha isii harka kana keessa ibidda kaanii gubanii mismaara ibidda kaanii miila kana keessa gubanii rakkoon jirtu ati fayyaa ta'e gara fayyaa ta'etti qulqullummaa ta'e gizee ifa gartee ijaatan hunda wanna goota si wajjin dhiisisi ni gubnaa'u akka goonuu jira. Amma lakkii fayyaa alhamdulillah fayyaan tana oli maaliin barbaadeetteeti. Amma ol godhattee ganama kana isiinoo maalirra jirti isiinoo ganama mana kurfaa san keessa as bahutu hin jirtu yaani Hin baatu isheen hojjama teesse. akka hin banne gaa isiin akka nu jalaa hin banne Isii fuula san humnaan isii eeguun hin qabaan ammoo. Laa isii boruu dhufne hina. Miilaan hidheesaniitu. Isii bar fuulaa miti mataa kana keessa waa jiraachuu hin dhaban. Gaafa akkas na gootus harka ana kaameeraa kaa'adheetiin haasa'u jira gisee isin harka akkana jettee mataa keessaa waa fuutu. Intala sumaan jiru lafa Mataa kana wanni fittiitee jirtu sanu jaanii. Irraa banuu hin danda'an. Isii wayii qabdi bilaa ishee miti. Egaa daawwattoota duraan ni shakkine daawwattoota keenya duraan laal koofiyaa munaan guyyuma isiin asii fuutee deemsanu koofiyaa qabdi. Koofiyaa tana keessa illee waa kaayuu dhabdu jennee shakkine. Koofiyaa tanaas akkasittiin adda babaasee waa takka hin qabdu. Munaan koofiyaas irraa fuuneetichi keenye koofiyaan isumaan qabdu. Xalayaan keessaa fuudhe san nin gube laakiin ni guban xalayaa san ibiddaan guban kibriitatti dhayeetiin gube gaa xalayaa keessaa fuune. Xalayaa wanta san ta qabdu gaa gubnee jirra. Alhamdulillah daawwattoota keenya hin darban xalayaa ni gubanii. Sanillee gubeetiin jira. Kanaaf gaa amma fardiin tuni laaffatte rabbi nurraa laaffise tolchee jira. Fardiin mucaa wardaa sani kan silaa gartee deemanii cinaa dhaabbatanii ililliin baanan masaanuun baanan gaa rakkoo guddoo fiddee mucaa san fitinaa ajaa'ibaa keessa jirra gaa walumaanii gad hin teenye isaanii wajjin haadha abbaa abbaanis kaa masaanuu wajjin warda irratti tumsee rakkoo irra fidaa jiru. Ilmoo abbaa ilmoo miidhuus abbaa ilmoo wanta godhuus waan agarre haadharraa dhoyseeti. Sanirra mashkuula jirra gaa hanga muunaa fayyaa muunaa kana isin garsiisumaafi malee muunaa kalee fi kanaas dawaatti fifidaatiin jira guyyaasii fayyaasii akka gammaddanii akka isiin fayyite gammachuu isiitii gammachuun isii gammachuu teessan waan taateef akka agartaniif hin hangana viidiyoo isin mare. Hedduu yeroo rakkadhus na wajji rakkatanii gammachuun tiyya dirqama daawwattoota hunda bira naaf ga'uu qabdi. Hedduu na cinaa dhaabbatan. Namni waa walii godhuu waa maallaqaa miti. Yaada garaagaraatiin na cinaa dhaabbatanii. Duraanillee isii tan akkana akkana godhe anumaan jaanii. Anumaatu miskiina jee harka irra qaqqabee bikka saniin if gahe. Isaan hedduu takkaan galatoonfadhaan daawwattoota kiyya kana. Egaa daawwattoonni karaa hundaanuu karaa hundaan nama kana cinaa dhaabbachaa jiranii haa galatoomanii isaaniin jenna. Alhamdulillah egaa fiiduma hanqa kana isin agarsiisuuf daawwattootaa fi hordoftoota keenya isin agarsiisuudhaaf hanga kana isiniif as baane irraan tana ta gara muunaadhaa fayyaadha warri gara muunaadhaa kun amma alhamdulillah asiin fayyaadhaa bakka biraa jira gaa bakki biraa rakkoon akkuma itti fufte jirti magaalaa sanaa tana keessa rakkoo tana hiikuudhaaf nutis gaa warra rakkoo fide kana gartee isaan kan akka rakkoon finne godhaa jirra kaanis adabaa kaanis wanta godhaa jirra intaltilleen tamuuna akkana gootee sunuu adabamtee taa'u jirti isii tana ni gumnaa jechuu jiran gaa micciirii fi isiin illeen Raammata xiqqoo godhaaf jechumaatti hin jiraan silaa nama akkana nama godhe ni qaaneessanii. Hanga daawwattoonni kiyya godhi jaan harka irra qabeetiin bika saniin si eege koomentii isaan naa barreessanii ilaalaarra. Akka Akkasiin isaan godhi jaaniin godha. Ta isaan godhi naan jaan dhiiseetiin akkana firratti isii baase waan ta'eef. Mee arra'ee daawwattoonni yoonii fi rabbi jecha dhiisaattanis nu jechuun isinii beeka rabbi jecha dhiisaattanii ni dhiifna dhiisinaadha gubaa miila kana keessattanii ni gubna. Kaarabaatti qabatanii itti qabna daawwattoota keenya. Kanaaf hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Isiin waan akkana Gara gootee eegas boodaan viidiyoo ta'e takka laale. Harka akkana gootee akkana duuba si deebiftuun san baasuu qabdi. San baasuudha qabdi, san ibiddaan keessaa baasifna, ni gubna, miila kana jala gubna, mismaara ibidda keenya akkas malee isin hin himtu. Kanaaf gaa daawwattoota keenya, inshaallah nagayaan nu tura, nagayaan jiraadhaa isin hin jenna. Hanganumaaf isin as baanee arraan tana gammachuudha, hangi kuni waan gammachuu waan gaariidha. Fayyitee Muunaan.